إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، إن شاء الله موضوعين keenya kan irra dubbannu sabriidha. Sabriini waan akka malee jajjabduu, waan akka malee guddooti. Akkuma Rabbiin سبحانه وتعالى inni jedhe: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbitti amanee rasuula dhugeesse، اصبروا، استعينوا، gargaarfadha، بالصبر، sabriin gargaarsifadha jedha. استعينوا بالصبر والصلاة، salaataan amrii keessan kamuu irratti sabrii salaataan gargaarsifadha jedha rasuulli عليه الصلاة والسلام. الصبر على ثلاثة أنواع، sabriini akka sadii qoodama. Tokkoffaan الصبر على طاعة الله، طاعة Rabbi irratti sabru. ثانيا الصبر على أقدار الله، qadar Rabbi si buuse, rakkoo waan kamuu ka Rabbiin si qedder, ka Rabbi si gabbuus, ka musiibaa kamu irra sabru. Sadaffaan الصبر عن محارم الله، agat irraa sabartu, waan haraama irraa fagaattu, kaatittiin dhiyaan kan jechuu. Kanaafuyyumaan sabriin rasuulli عليه الصلاة والسلام waan jedhe: الصبر ضياء، نور hin jenne. Maan jedhe? Sabriin ifaa jedhe, ibsee jedhe. Maan jennaan نور niif ضياء garaagarummaa qabdi jechuudha. Maan jennaan ضياء kanatti irra jajjaba. Kanaafuu sabriin maan hadiis dheeraa sun keessa gadimee: والصدقة برهان والصلاة نور والصبر ضياء jedhe rasuulli عليه الصلاة والسلام. Kanaafuu sabriini fuula jalqaba, fuula rakkoon itti sibbuut irratti achuma irratti sabarta jechuudha. Musiibaa nafsee ta'inna ka yookaan horii ta'inna kamuufu sabarta jechuudha. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس وبشر الصابرين، وبشر الصابرين jedha. Waan kan cufaa Rabbiin isaan fattannaa jedha, nafseen, horiin, hir'inni sagaleetiin. Kanaafuyyuu Rabbiin kanaan isaan fattannaa. Ammoo gammachiisi jedhe: وبشر الصابرين، warra ammoo maal jennaan sabre gammachiise Rabbi سبحانه وتعالى. Kanaafuu haa sabarru, khayrii irratti haa sabarru, hamtuu irraa haa sabarru, Rabbi haa sodaannu. Sabriin maal jennaan waan akka malee guddoo. ولمن صبر وغفر، Rabbiin akkan jedhe سبحانه وتعالى. Kanaafuu sabri Rabbi haa nuu kennuuti, warra sabree ibaadaa Rabbi irra jalaat Rabbi haa nu taasisuuti. Kanaafuu إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.